بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya warri sautiin kun bira ga'u, rahmanni Rabbii bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. Nagaa Rabbii keessa jiraadha jecha darsii keenya ka soomaa san itti sufna. Hadha gartee waan Rabbi laaffise guyyaa Ramadaanaatii fi halkan Ramadaanaa akkamitti gartee irraa fayyadanna, jadwala keenya akkamitti gartee guyyaa ayyaama Ramadaanaa, ayyaama faadila, ayyaama gartee kabajamtuu kana gartee daqiiqaan takka osoo hin dabarre irraa fayyaduu nu barbaachisa uummanni Islaamaa. Soomni kun gartee waan guddaa wayiiti. Waan waggaa waggaan deebi'u malee gartee moosima waggaa turee nama deebi'u, moosima faadila gartee birkii waan akkuma gartee kalee jenne gartee darsi tare keessatti fursaan isa keessatti argamtu ji'a biraa keessatti waan hin argamneef isa sa'atii isaa kana keessatti fayyadamuu qabna. Mee isa halkan akkamitti dabarsinaa? Guyyaa akkamitti dabarsinaa? Yaada jedhurraa waan Rabbiin laaffise irraa dubbanna. الجدول اليوم والليلة في خلال شهر رمضان waan jedhu irraa jechuu baana. Awwalan gartee wanni barbaachisu Ramadaana kana gahuu fi gammaduu qaba ilmi namaa tokko. Ramadaana gahuu jechuun waan laafaa miti. إخواني في الله، إن بلوغ شهر رمضان وصيامه نعمة عظيمة jedhan. Ni'ma guddaa jedhan. Rabbi gartee Ramadaana nama gahee isa soomatanii uummata Islaama keessa dhaabatanii salaatanii du'aayii kadhatanii Rabbiin jala harka qabatuun waan laafaa miti. Nama meeqatu gartee osoo isa hawwuu dabre. Nama meeqatu osoo jiru gartee salaatuu dadhabe. Nama meeqatu gartee osoo jiru soomuu dadhabe. Kana laaltee gartee alhamdulillah jettee gammaduu qabda. Nama meeqatu osoo isa hin dhaqqabadha jedhu dhaqqabuu dhabe, itti salaataa jirra masjiidatti. Nama meeqatu osoo jiru ammoo soomuu dadhabe, dhibeen isa qabatte. Nama meeqatu ammoo salaatuu dadhabe, gartee manaa bahuu dadhabe. Kanaaf jecha gartee Ramadaana dhaqqabdee soomtee salaatuun kee waan guddaadha. Kana gartee itti gammaduu qabda. Rabbii kee shakkaruu qabda jechuudha, kasiin ga'e jechuudha. Fadli Ramadaana ga'uu gartee hadiisni gartee Fadaalata Xalha ibn Ubaydillah odeesse beekamaan sun itti dallalaa. Gartee gabaabinatti hadiisni sun maal jedha? Jarri lamaan takka dhufanii gartee Rasuula Rabbii biratti Islaamummaa fuudhanii jedha. Fuunaan gartee tokko deemee tokko jara keessaa jedhe. Tokko jara keessaa ni du'e jedhan. Tokko jara kana keessa hin du'e. استشهد أحدهما وأخر الآخر. Tokko ammootu hin ture, Ramadaana eegee soome. Eegasii du'e sunis. Eega gartee kun du'e waggaa tokko ga'ee sooma soomee eega sanii eega waggaa atii du'e jedhe. Xalha ibn Ubaydillah waan jedhe: فأريت الجنة فرأيت فيها المؤخر منهما أدخل الجنة. Manaama keessatti jedhe. Manaama keessatti gartee jara kana lamaan arge jedhe. Jannata فأريت الجنة فرأيت فيها المؤخر منهما أدخل قبل الشهيد. Jannata Rabbiin natti garsiise jedhe manaama keessatti, ka gartee booda du'e kana kun gartee isa dura du'e. Karaa Rabbii keessatti shahiida ta'ee du'e ilaali kun. Kun ammoo waggaa tokko isa booda eegee du'e. Jannata kana guuse gartee Rabbiin natti argisiisu jedhe. Namichi isa booda du'e kun gartee dhufee gartee namni tokko gartee eedoon warri jannataa kun ka gartee isa booda du'e kana ka shahiidaa kanaan xiqqoo turi jedhanii dura seensisanii jedhe. Ka isa booda gartee turee waggaa tokko eegee du'e kana dhufee gartee eedoon jannataa kuni jedhe. أو كما قال gartee nassiidhaanii miti, ka duuba aanee du'e kanaan seeni jedhee eegasii ammoo kaan seensisee anaan ammoo yeroon kee hin gaanne deeme ati naan jedhe jedhe. Maana gartee hadiisa akkana maanaan odeessaa jira. Gartee eegasii فتعجبت jedhe gartee Xalha ibn Ubaydiyyaa kun, Ubaydillah, Xalha ibn Ubaydillaahin kun gartee ajabee jedhe, waan akkamitti namti shahiida du'e osoo taa'u kun dura seene jedhee. فأصبحت فذكرت ذلك لرسول الله. إيقانا فأمو غنم رسول ربي تيمد بي كان جن. رسول ربي مال عجائب درجة يعني. فقال أليس قد سام بعده رمضان؟ سبوت قرتي تري ربي قرتي رمضان إيسي رمضان صومنا نمجي كنيا. أجين وقا كان حاجة تري قرتي صلاة قرتي ركعة حاجة 6000 ركعة سلاني ركعة قرتي كم جاء أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن سلاني يعني رسول. وفي رواية أدرك رمضان رمضان عندك من نمجي إيه لك بجنينة. قلت بلى يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي إنجل إنجل إن الذي بينهما الدو إساني فقيني لأبعد ما بين السماء والأرض. حاجة سمي فردي كان أدام فقات إنجل درجان إساني شهيدا لها هذا وكون قرتي والرمضان إيجي وقاقوتو صلاتيف درجان إسا فقوا أدان جل. كان أبجيت قرتي تجمدوك أبجيت ربي هدان سيجي يروسي ديرسي فياسي كنه صومت صلاة تراويح صلاة تهجد صلاة جتكن ربي كي غلطهم فتو قبض نمن قرتي رغما رمضان كان ربي نسدق كبسيسه صوم أكا صوم جده فهو المرحوم ربي رحمته إسا قد يجور. نمن قرتي رمضان كصومي صلاة تجده ربي رحمته إسا قد يجور. كان ربي كي غلطهم فتو قبض كان جتش قرتي أول قرتي رمضان قويا أول رمضان رايو جلكم نقرتي جدول لي قرتي مؤمنة كم توقع بيو جلمي أول قرتي رمضان حتى جلك بيو جلمي قرتي خطة متواضعة قرتي كانت فكاتت أول رمضان هل كان سنقرتي يو إعلان نقول أنا بيكسف نقول أنا برو رمضان جري مغرب سن الرمال تسر جر أول سنة رسولات جلك أبدا مال جتري دعائي قرتي رسول يو باتين قرتي باتي جران سنجد سني ما جرى كان إذا رأى الهلال نبي ربي ما جران هلال قرتي باتي باتي وأرقم ما جران قال اللهم أهله علينا جا باليمن والإيمان جا يا ربي باتي تنانور اتباسي باليمن والإيمان نجايا في قرتي إيمانا في نجايا في قرتي إيمانا في إسلام ما إرتي يا ربي نور اتباسي ربي وربك الله يعني سنين له ربك كله ربك يله الله يعني أهل علينا قرتي بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام يعني إيمان إرتي يا ربي نترسي سجد جاء كان كيسد سلامة إرتي نجا كيسد نما ميقاتو نجاهن كم بيا ركو كيسد بيا ميقاتو قرتي بيلا كيسد تجر بيا ميقاتو لولا كيسد جرا كان قرتي السلامة والإسلام جن إيمان في إسلام ما في قرتي نجا غباتو ولا فهمت نجا جيتشو ولا فهمت يا إخوان لا لا حتى ورلو الكيس بيساني لولي جر لا لا حتى صلاة دندعني مزين اتدو فما تكسيني تيوبه أكمنتي صلاة كان رسول قرتي كان يعني كوني وان ديرادا إيه لا بد قرتي جي كان أما اللي قبسو قبني جيني كون قرتي وسو إني دفينو بران قباتين جيتشو قبسو قبنا أقل شيء قرتي guyyaa awwalaa irraa qophaa'anii itti qophaa'uu qabna jechuudha. Akka haga nafseen gartee gaafa inni dhufee ramadaanni kun lafa ga'e isa qeebalutti jaalataa jechuudha. Itti gammadaa jechuudha. Shawqiin akka eeydu jechuudha. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له jedhe rabbi gartee munaafiqtootaan gartee osoo ka gartee بو قال جهادا كفيل أن تاتي لا إنت قباين جن فلما لم يعدوا جن وكبيسوا الأمنان ها علم أنهم غير صادقين هم بيك بجركم لقان قرتي قرتي جهادا كان يديموا من هنا يجتشو كان ربين عاقبهم ربين إقاب إسان قده إسان قتأيت فثبتهم إسان قدير إقرتي منت بودة دبن إسان تكيس ربين حفو رسول ربي برعفا جيجو فإن كنت قرتي أتيور قمان قرتي كفيتو تاتي جاء كان كيستي ربي سياها تقو يبدأ إرى قرتي بتمويو كفيتو تاتي يو ربي قرتي زنبي سر هاريقو كفيتو تاتي فلا بد من إعداد العدة وكبيسو قرتي على قدر على قرتي استعدادي يكون الإمداد جرى لهم حقاتي كوبيتي وفي كوبيستي ربي قرتيتي ربيني Maddii si godha jedha. Si gargaaraa jedha. Yaqulu al-imaam Ibnul Qayyim gartee hadaari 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 jedha. Eeggadhu eeggadhu jedha. An ya'tiika an ya'tiika waajibul waqti, waajibni rabbii tokko ka waqtiin isaa gahe sitti dhufee jedhe, wa anta ghayru musta'iddi lahu jedha. Osoo ati ittiin qophaa'in akkasitti hin dhufne jedha. Wa mutahayyi'in li fi'lihi, dalaguuf ofi qopheessitu malee akka sirra hin quphanne jedha. Maaltu si argama jenna, fatu'aaqaba bitathbiiti an fi'li jedha. Rabbiin gadi si hidha jedhe irraa yoo nafsee tee qopheessite akka itti dalaydutti qophaa'ite waajiba rabbii yoo inni dhufu hin eeggatin gadi si hidha rabbiin irraa jedha. Si xiqqeessa jedha isa argattu irra. Akka munaafiqtoota gartee gaafsan gadi hidhate. Kanaaf jecha Ramadaana kana keessa furasa maaltu jira? Wanni ji'a keessa biraa keessa hin jirre. Fursaa gartee iddilii hedduu waan ji'a biraa keessa hin jirre hedduu hedduu hedduutu as keessa. Akka ibiddarraa ataqamu, akka Leelatul Qadriin argatu, akka gartee Qur'aana qara'anii shafa'aa Qur'aanaa eeggatu, akka gartee du'aayii kadhatanii rabbi namarraa dhaga'u, akka akka waa hedduutu jira jedha. Fursaa kana gartee darsii tar keessa dabarsine gartee furasa Ramadaana bichaa keessa jiru ka ji'a biraa keessa keessa hin jirre furasa kanarraa gartee fayyadachuuf itti qophaayanii yoo inni dhufe gartee irraa fayyadatuu qaba gartee. Hadha ulamaa miti gartee uummanni warri gartee walgeettii jajjabaa yoo qopheessu namni walgeettii kana keessatti maaltu dubbatama, eenyutu dubbata, nama akkamiiti, maaltu irraa faayidaan eegama jedhanii itti qophaayan. Ijoolleen fiitu, ijoolleen kuraa taphattu, kuwaasii taphattu, itti qophooti. Gaafuma san dhayitee hin fiitu bara. Ijoolleen fiitu hadha maraatoonii fiitu itti qopheessanii akka gaariitti ilaalanii fatanaa godhanii eegasii dhayite. Akkuma san ta'uu qaba garte. Ramadaan illee akkuma san itti qophooytee akkasitti gartee itti gartee qophaa'uu qabda. Kanaaf jecha halkan san gartee halkan san yoo gartee i'laanni godhamee hadha Ramadaanni seene kunoo halkan kana yoo jedhan itti qophooytee du'aa'ii kadhattee baada du'aa'iiti obboleeyyan keetitti dawwaltee warri gartee dubbisuu dandeettu dubbiftee yoo hedduu keetiif hedduu namaa gartee rakkoon jiraate naa dhiisaa jetteeni aqaariba kee gammachiiftee wal dubbiftanii Ramadaanaan baga rabbi waliin nuun ga'e jetteeni eegasii ammootu maal taata? Gara gartee salaata taraawihaa deemta. Salaata taraawihaatti qajeelta jechuudha. Masjiida seentee awwala gartee wanni nama barbaachisu Ramadaana kana keessatti waan gartee usiikum nafsii wa iyyakum waan ofiillee dhaamee isiniillee dhaamurra yeroo keessan irraa fayyadatu. Yeroon takkattiin akkasi jalaa hin banne. San irraa gartee yeroo kee gartee kassabuu irraa gartee yoo adaana masjidatti argamu Ramadaana kana keessa waan of qabsiisan irraa adaanan yoo ba'u ati masjida jiraatuu qabda. Salaata shanan keessatti. Adaanni yoo ba'u ati masjida gartee keessa jirta. Kanaaf qabsiisuu qabda. Maaltu irraa argama beektaa waan kana? Faayidaa guddaa irraa argama. Faayidaa hedduu. Tokkoffaan jannata keessatti rabbi gartee bakkee takka sii qopheessa. Keessummummaa sii qopheessa. Kanatti wanni dallal hadiisa Rasuula sallallahu alaihi wa sallam. Maal jedha Rasuulli? Man gadaa ila almasjidi aw raha. Namni ganamfate gartee masjida irratti takkii galgala gartee gara masjidaa deeme yoo waan dhagaye a'adda Allahu lahu nuzulan fil janna. Keessummaa rabbi isaa qopheessa jedha. Kullamaa gadaa aw raha. Kulluma inni ganamfattuuti. Nama gara masjidaa deemu. Ganama yoo deeme galgala yoo inni deemullee keessummummaa rabbi isaa qopheessa jechuudha. Ati keessummaa rabbiiti jechuudha. Adaduma ariifatteen keessummummaan kee gartee si rabbiin biratti si tura jechuudha. Akkuma san shafa'aa rasuula argatta. Maaliif jennaani namni yoo masjiida dhaga azaana gartee dhaggeeffateeti waan azaanni kun mu'azzinni jedhu jedhee eegasii gartee wasiilaa rasuulaa kadhata. Nabiin Rabbi sallallahu alayhi wa sallam hadiisa Jaabir keessatti maal jedhan? Qaala Rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam man qaala hiina yasma'u nidaa namni gartee azaana dhaga'u jedhe jedhan. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي شفاعة رسول أرقت يجو نمني كان جل يوم زيد كيس جرات كان أرقت يجو نمني بدء اللي يورقي Ima argata. Garuu namni masjiida keessa jiru mu'azzina ijaabaa ta'e du'aayii kana kadhata. Namni du'aayii kana kadhate bistimraariin itti deddeebi'ee shafaa'ii argataa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaa gariitti ammootu man qaala gartee mu'azzina dhaga'u أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا غفر له ما تقدم من ذنبه ذنبي ستترت ربي ساديسا. لما فان صفي أولا أرقدت صفي أولا قرتي أرقدت يمين صرفي يمين قرتي مرقى صفي اتصالات يا أولا نفت. لو يعلم الناس جل الرسول صلى الله عليه وسلم نمني أسوك بيكو تاتي ما في النداء وانقرتي أذانا كيس جرو ثواب أذانا تفسفي أولا أسوك بيكا تاتي ولم يجدوا إلا يستهم هتعتبوا فتملي أسوك وان أرقم تاتي لاستهموا هتعتبوا فتملي ويتندي سنجر هم بيكا إيه في الرتب ولدي سنمني ججو أكون سمال أرقتيو يوم قرتي مزيد دقن تكبير إحراما ركبت لم تكبير إحراما يرقد ركبت فضلي قد أرقته حديثني قرته حسنه الألباني قرته نمي قزي قيا فرتما تكبيرا ركبت يبدر نفاق الرقرته كل كلها يجتشو أكو مثلا دعائين كي قرته يو دعائي كرته ها سر الفور أمت الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد يجتشو هندي فهم يجتشو أجري قرته أك كرا ربي أكوان كرا ربي إيقا جرتو تسيلاكم ملائكة ربي سي كرت. حديث أبي هريرة كيست في رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم الملائكة تصلي على أحدكم ملائكة قرته دعائي قوتي جد تكو كيسا ما دام في مصلى وإن قرته مزيد كيسا جراته ما لم يحدث يؤني وضوء أجر سماني اللهم اغفر له جد ملائكة ربي يا ربي أرارمي يا ربي رحمتك ودي جد دعائي ما قرته ملائكة مقبولة جد. وذلكم الرباط وذلكم الرباط يا الرسول صلى الله عليه وسلم. أكون سن حديث برعاية النبي ربي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على ميامن الصفوف ورا ربي إنسان دبتا ملائكة الأعلى كيستي ورا صفي قرته قرا مرقات صلاة أكون سن قرته ونمني أولا قرته وان في قرته جده تأمين قرته إمامة ولين جتشمل إدراك تأميم وراء الإمام قرته. قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال الإمام ولا الضالين فقولوا آمين فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم. آمين إساتي بك ملائكة والقتمته ربي ذنبي إساء إساديث جتشجر. أكما سنقرتي سنن صلاة نمني صلاة يو قرتي يو مزيد سير سنن قرتي سنة قرتي قبلية geeffatee gartee salaata gartee namni yoo gartee turee dhufe sunnaan salaatuu hin danda'u. Namni gartee man xaafada alaa sintay ashara raka'a jira rasuul sallallahu alaihi wasallam namni gartee raka'a 12 irratti uftiise jedhan halkanii fi guyyaa keessatti sunan rawaatib yoo salaate bana allahu lahu baytan fil janna jedha rabbiin mana gartee isaa ijaaraa jedhan jannata keessatti. Beeytaa miree manni duniyaatu waan nama godhe waan kiraan nama godhe achitti ammoo mana ijaaratte mana qophaa'itti yoo seente ajaa'iba jechuudha jannata keessatti yoo rabbi si ijaare asittu rakkanne cinqaan mana kiraa cinqaan gartee mana namaa galu kuni sirra hafeet guyyaa qiyaamaa gartee mana keetitti seente. Akkuma san gartee gizee gartee yoo masjiida dhaquun مال الدلالة أن قلبك معلق بالمساجد قلبين كي قرتي مسجدتي لا قبجتشو ورا قلبي إنسان مسجدتي الأمتو إرى قرتي تربان ربين إساني قياك ياما قافا أدون قرتي قكالويتي متانا ما قرتي دم في سيفتو سن ورا ربين إسا قرتي إذا قاد سيسون إراتكو ورا قرتي قلبين إسا مسجدتي لا قبضو جت ورجل قلبه معلق بالمساجد واحد جرا كان كان هيدو أرقتين صالح توني قبروني ربي قرتي ورا ويا وقا أفرتما وقا أفرتما قوتو Osoo ani masjida hin seenin takka azaanii hin beeyne jedhee jira ka akka Hasanul Basri. Gabroonni Rabbii ka akkasiisaniiti. Waggaa 40 guyyama tokko osoo ani gartee masjida hin seenin takkaa salaata shanan keessatti azaananii hin beeku ka jedhe jira gabroonni Rabbii ka akkasiisan. Jaratti hidhatta jechuudha. Aqal ishee ji'a kana akkas ta'uu qabna jechuudha. Egasii maaltu argama? Salaata gartee sunan rawaatibii kanallee salaannee 15 12 kana yoo salaannee akkuma jenne Rabbiin banallahu beeytan fil jannaa jedha. Egasii salaata gartee taraawihaa salaata ba'da ishaa'iiti. Ishaa'ii gartee imaamaa waliin salaattee eega kaate qiyaamu gartee hadha kana hadha guyyaa kana laal jalqabee hadha irraa jalqabda jechuudha. Taraawiha salaatta jechuudha. Taraawiin akkuma beekamu man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban gartee غفر له ما تقدم من ذنبه رسول صلى الله عليه وسلم. Namni gartee dhaabbate jedha ramadaana imaama waliin namni dhaabbate gartee غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni gartee man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban namni gartee salaate yookiin ammoo dhaabbate ramadaana rabbi irratti hassabate itti amanee ajrii isarraa argadha jedhee isuma irratti gartee waan kana godhe jedhee ajriillee isarraa gartee hassabatee yoo inni rabbiif jecha dhaabbate na arganii fi miti, na dhaga'anii fi miti, waa argatuu fi miti, namni gartee na ajajuu fi miti. Yogguu dhaabbatan kana rabbuma tokkoof yoo dhaabbatan rabbiin zambii tarte nama araarama jedha. Man qaama ma'al imaami namni dhaabbate imaama waliin hatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla jedha. Namni imaamni haga geessutti gartee waliin salaate akka waan halkan guutuu salaateetti isaa lakkaa'amaa jiran. Akka waan halkan guutuu dhaabbateetti isaa lakkaa'amaa jiran Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kun waan halkan dalagamu irraa dubbataa jirra. Halkan gartee halkan tokko akkanatti fixuu qabna jechuudha. Awwala halkanii irraa jalqabne akkanatti fixuu qabna jechuudha. Magriba jama'aan salaannee, ishaa'ii jama'aan salaannee, yoo masjida dhufne, du'aa'ii kadhannee, qur'aana qaraanee, imaama waliin haga inni geessutti yoo salaanne gartee akka nama gartee halkan guutuu dhaabateetti sii kataba. Imaama waliin haga imaamni gartee geessutti yoo waliin dhaabate. Billaahi alayka gartee salaanni zamana kanarraa nama guddisettu sa'a tokko salaata. Kun walakkaa sa'aatti geessa. Sa'a tokko yookiin walakkaa sa'a dhaabbattee halkan guutuu akka nama gartee salaateetti yoo sii katabame maal hayyaree. Ji'a kana keessatti akkatti of yaaluu qabna jechuudha. Dhibee hedduun nu jira. Dhibee nifaaqaa qabna. Dhibee ijaa hamtuu laaluu qabna. Gurraan hamtuu dhaga'uu qabna. Lukaan hamtuu deemuu qabna. Harkaan hamtuu qabuu qabna. Qalbiin hamtuu yaaduu qabna. Dhibee kana mara gartee of fooyyessuuf akkanatti gartee ramadaana kana keessatti gartee yaadda'uu qabna jechuudha. Ishaa'ii salaattee yoo deebite amma gartee insha Allah deebitee warra kee waliin waan rabbi si razzaqe nyaattee ofirra gartee niyyaa gartee ibaadaa irratti jabaadhee ol ka'a jechuutiin rafta yoo raftullee. Hin dagattu niyyaa kana. Yogguu raftullee gartee niyyaa gartee ibaadaa irratti jabaadha jechuutiin rafta. Waan rabbi si laaffise warra kee wajjin nyaattee yoo barbaadde qur'aana qaraatee jirjiini ji'a qur'aanaati. Guuta dhabde rafta. Yogguu raftullee gartee niyyaa gartee ibaadaatiin ibaadaa irra jabaadha. Salaata gartee leeyliitiif ol ka'ee salaata. Suhuuratti yoo waan ka'a jettee niyyaa gaariin gartee yaa rabbi na gargaari jettee akkasitti gartee ofirraa rafta. Obboroo yoo kaate hoo? Obboroo yogguu kaatu guraftu dura. Ahtasibu qawmatii jedhan laa sahaaba gartee gabroonni rabbi. Kama ahtasibu nawmatii kama ahtasibu qawmatii jedhan. Hirriba kiyyallee hin hassaabadha rabbi irratti akkuma gartee salaataaf dhaabatu rabbi irratti hassaabadhutti. Maali niyyaa gaarii yoo rafte akkuma waan gartee ibaadaa akkasiirutti si hassaabama. Egasii hin kaataa xiqqoo raftee kaataa haga rabbiin si laaffise waa qaraatee egasii gartee hin raftaa egguu raftee kaatee suhuuraaf ol kaata. Suhuura kanallee niyyaa ibaadaatiin ibaadaa irratti sooma kana irratti jabaadha jechuuf aadama akka namni nyaatuu miti. Ibaadaa tana irratti sooma kana irratti itti jabaadha jechaadhaafi kaata. Maali rasuulatu itti ammare gartee maal jedha tasaxaruu jedha rasuulli suhuura nyaadhaa jedha fa inna fi suhuuri barakaa jedha hadiisa muttafaqun alayh hadiisa gartee kana muttafaqun alayh keessatti suhuurri kun barakaadha gartee barakaa jedha laal barakaa maaliiti barakaa gartee rizqii ta'uu mala barakaa waa hedduu of keessaa qabdu. Eegasii ammootu suhuura kana nyaattee xiqqoo isii yoo azaanni kanaa'e ni teetta. Maaliif teetta beektaa? Du'aa'ii kadhatta. Liddu'aa'i wal istighfaar. Istighfaara goota ammas du'aa'ii kadhattee istighfaara goota azaanaan duratti azaana gartee fajriin duratti teettee rabbii kee kadhatta. Maaliif yeroo kanattu gartee yeroo du'aa'iiti. Qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ينزل ربنا تبارك وتعالى في كل ليلة إلى السماء الدنيا قد قال رب كن قد سماء الدنيا تنتهي هنا يبقى ثلث الليل والآخر ثلث الليل الآخرين كيس فيقول ربي النجر من يدعوني إن نكرت فأستجيب له إسهاد أجايا من يسألني إن نكرت فأعطيه إساكن من يستغفرني إن أرارمنا الرابر بعد فأغفر له إسا أرارما إذا قرتي نكدا قرتي إسني كنا جده نقافدا إسني كنا جده أرارما نأرارفدا إسني أرارما جده harka rabbiin kee jala rabbii kee jala qabadhu harka rabbiin jala qabadhu hajaa tee qopheeffadhu rakkoo si jirtu mara fidadhu جهز حاجاتك وهمومك وغمومك في هذا الوقت وقت الإجابة ويتي إجابة ربي سنيدي بكنا جري كنا جزت أوف قبيس يجو اتمد حاجاته ركوته اتمد ركو قرته إيمانا قبضو ركو قرته نفاق نقرته قلبي كي سنما سينو هن قبضو rakkoo ijaan qabdu, rakkoo gurraan hamtuun dhaga'uun qabdu, rakkoo gartee diiniin qabdu, rakkoo gartee duniyaan qabdu, rakkoo warra keetii, rakkoo ganda keetii, rakkoo ijoollee teetii, rakkoo fayyaa, rakkoo manaa, rakkoo gartee jiruu kana warra rabbii keetii himadhu yeroo inni hin eega inni hin qeebala jedhe itti kashafi gartee itti himadhu hajaa ta'e jechuudha. Daqiiqaa takkan dabarsin jedhan. صالحتوني قرته يرو كان كيستي دقيقة هدون دبرسن جنا ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمس ونقط فيه عجلي ولم يزد عملي ولم يزد عملي قرته ابن مسعود فاليوم العمى واحد من رمضان فرصة والله قرته فرصة كان بجتش قرته ها جباتو قمنا جتشون kun gartee itti akeeka malee gartee ati kanaa ol yoo rabbiin si beeksise kanaa ol kan yoo ka dandeettu taate dalagi namni akkasii dura hin tarre haawal yoo adaana gartee fajjiri adaanaan akkuma jenne adaana adaanaa san achitti argamuu qabda yoo gartee sunnaa xabbaqa jette adaananii sunnaa fajrii manatti salaatte fadliin sunnaa fajrii gartee waan guddaa tokko akkuma beekamu. خير من الدنيا قرتي جل الرسول خير وان دنيا إرت أرقم كان ترتيب الرسول يعني أكست قرتي قال الرسول ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها جل ثم قرتي أيتي مسجدة جماعة صلاة ها نمر إيرايوتات قرتي يوان أيتي صلاة كجنسان قرآن جزئي تكو قرات جزئي تكو قراته رما قرتي fajriin gartee waan gartee salaanni waan turu waan turaniif dhaytee yoo waan qur'aana qaraate juz'i tokko qaraate salaata eeggata. Yoo qur'aana illee qaraatee gartee wurdii kee geessite du'aa'ii kadhatta zikrii goota gartee du'aa'ii gartee iddoo azaanaatiif gartee salaata gartee hin cufame gartee هندي فهمت هو الرسول يعني بعد صلاة هو صلاة فجر صلاة يوكاته صلاة فجر صلاة يوكاته مسجد كيس ترتا مسجد كيس ترتا كان قرتي سنة رسولات كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم نبي ربي تعني جرنجل إذا صلى الفجر فجر صلاة يوكاي تربع في مجلسه حتى تطلع الشمس الحسناء مسجد قرتي تربع تعني تعني جل هقادون الباتوت إيكاسي أمو صلاة بيانية لا بد أن تروض نفسك على هذا كان رد قرتي وبرسيسو قبا مزيد كيسة يو أنجي حقا دائمتوكو مزيد كيسة ترو براتو قبل ماري مزيد كيستي همتون أغايان همتون أرغان يوكي قرآن قرآن يوكي ذكري قرآن يوكي قرتي Hin salaatan kana malee gartee wanni biraan jiru. Gabroonni Rabbii gartee salaata subii kana yoo salaatan masjidaan bayan jira. Kaana Ibnu Taymiyaa jedha. Sheekh al-Islaam Ibnu Taymiyaan idaa qadaa salaata subi salaata subii salaatee irraa bahu aqbala biwajhi ila al-haa'iti fi mihraab mihraab ofii keessatti gartee achi namallee hin dubbisu jedha. Achi gargalee gartee jidaaratti dhikrii godhaa jedhan. Hatta duha haga gartee aduun ol oo'itu walaa yaltafitu namallee as hin laalu jedha. ويقول هذه غدوتي jedha. إن تركتها سقطت قوتي kun nyaata kiyya jedhe. Yoo kana dhiise gartee quwwaan kiyya narraa baddii jedhe. Idan gartee akkanatti gartee jabaannee bacda salaata fajrii taa'uu qabna. Bacda salaata gartee salaannee duhaa salaannee yoo jenne ammoo kana niyyaa maaliitiin salaanna jennaan niyyaa gartee akka nama hajjii argateeti jedhan namni gartee salaata fajrii salaatee masjida keessa ture akka nama gartee hajjii guutuu argateeti jedhan. Hagana ajriin isaa ajrii nama gartee hajjii guutuu argatee taammatin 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 jedha Rasuul. الحديث حسنه بعض العلماء إن كان فيه ضعف حسنه بعض العلماء. من صلى الغداة في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين ركعتين يو صلاة مرة فجر صلاة مزيد كيسة وأدون البات قرتين ركعتين يو صلاة كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة. الحديث رواه الترمذي وحسنه الألباني. باتي في قرتي هم قرتي إيجا سنة صلاة ندم تقرأ قرتي نما دلقا قبيو تاتي كرا دلقا كيتي yoo nama gartee barnoota qabu yookiin barsiisaa taate gara barsiisaa keetii gara barnoota keetii deemta. Laakiin wanni ati hin daganne maali? Niyyaa saaliha hin dagattu. Tuwaala yawmi ramadaanii niyyaan ati deemtuun yoo dalaydellee gartee yoo raftellee gartee niyyaa saaliha gartee ibaadaa irra jabaadha jechuun yoo gartee dalagaaf deemtellee dalagaa gartee halaala dalagadhee dalagaa gartee halaala rabbiin gartee halaala godhe san dalagadhee halaala nyaadha jechuudhaan niyyaa kanaan deemta jechuudha. ما أكل يرى رسول صلى الله عليه وسلم ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يدي عمل يدي وفي ما nyaanni halaalli akkasi bareeda an jiru jedhan waan harka ofiitiin dalagatir waan harka ofiitiin dalagatan irra. وأنا نبي الله داود كان يأكل من عمل يدي نبي الله داود kana dalagatee nyaata jedha. Yoo nama gartee barsiisuu yookiin baratuuf deemu yoo taate man salaka طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Ilmi gartee yoo baratuuf deemte sababa sanii Rabbiin karaa jannataa isaa laaffisa jechuudha. Dhikrii godhaa deemta. أحب الأعمال إلى الله أن تموت ولسانك رطبا من ذكر الله. Gartee akkanan taane amma gartee maal turge karafullee niyyaa gartee saalihaan ibaadaa irra jabaadha jechuun raba ka dalagaa ofii deemullee dalagaa halaalaa rizqii halaalaa barbaadadha jedha ka waa baratuuf deemullee sababa sanii rabbi jannata gartee sii laaffisa. Hagana akkanatti haga zuhurii niyyaa kanaan jiraata jechuudha. Zuhurii yoo azaanan awwali namni masjidatti argamuu sii jechuudha. Maaliif akkuma jenne san fadlii gartee nama adaana waliin masjida seene hedduu gartee fadlii hedduu dabarsine egaa. Du'aa'iin namarraa geebalu, quraana qara'u, sunana salaatu, rasuula gartee wasiilaa kadhatu, shafaa'a rasuula argattu waan akkasii hedduu kan. Zuhri salaattee, sunnaa kee salaattee, quraana gartee qaraatee baata ammallee gara dalagaa keetii. Abbaan raahaa godhe raahaa godheetti abbaan dalagaa qabu dalagaa ofiitti deebi'ee niyyaa saalihaan garuu. Eegasii ammallee asrii salaatanii azaanan ati awwalli nama masjida jiruu sihi jechuudha. Masjidatti argamta azaanaa waliin. Yoo azaananii gartee jedhan masjida keessa jirta akkuma san ammallee gartee saffii awwalaa argatte yamiina saffii argatte imaamatti kalooytee salaattee sunnaa kee salaattee yoo barbaadde gartee jamaa'a salaattee asrii yoo kaate yoo gartee darsii masjida keessa jiraatee da'awaa wayii jiraate teettee caqabtee khayrii kana gartee kassabdee ofirraa baata jechuudha. Achiin booda yoo barbaadde quraana kee qaraate haga magriibaatti yookiin ammoo raahaa goote niyyaa saaliha jenne saniin niyyaa gartee Taraawii akka salaattu, taraawii irratti akka jabaattuufi niyyaa saniin gartee yoo raftillee rafte jechuudha. Yookiin ammootu gartee teettee quraana kee qaraatee zikrii gootee sa'aa takka ofirraa daqiiqaa takka hin balleessitu ji'a kana keessatti jechuudha. Akkanatti guyyaaf halkan kee yoo dhume gartee insha Allahu min alfaa'iziina wal maqbuuliina, warra rabbiin irraa ga'e balee, warra gartee sa'a ofiifirraa fayyadatee yeroon isaa gartee khayrii irratti geggeeffame taata. Rabbiin jara kana warra akkan afaaniin hime kanatti irratti dalagee, warra gartee jannata rabbii argatee ji'a kana irraa fayyadatee jannata keessatti rabbiin waliin nu haa ga'uu jenna. Darsiin keenya kana har'aa asumarratti dhaabbanna, haga darsii biraatti wal geennuuf nagaa keessa jiraadha. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.